Sila fuutee ati. Jechuun namoonni hedduu fuudhe waan jedhaniif beektaa. Ani nama fuudhe fakkaata. Ma karaa cifta. Karaa cifta. Dreamstime.com audio. Tole, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota Zaad Podcast. Akkam jirtu? Nageenyi badhaadha. Jiruuf jireenya akkam? Alaahmanni sa'aaf namni. Baga jiraatanii guyyaa irraa kana geettan jechaa, qophiin qophii mudannoon muuxannoodhaati. Kanaaf immoo egaa har'as keessummaa jajjaba tokko qabanneetiin hin dhufneetiin hin jirra. Kanaaf immoo jalqabarraa hanga xumura sagantaa keenyaatti qaamaaf qalbiin nu duuka bu'a yookiin immoo faana nu fuudhaan dhaamsa keenya. Ani immoo jalqabarraa hamma xumura sagantaa kanaatti kan isin waliin turu ani Abdiyoodha. Kanaaf sagantaan eegalameetiin hin jira. Kallattiimaan gama sagantaatitti ceenaa, qaamaaf qalbiin nu duuka bu'uu hin irraanfatinaan dhaamsa keenya. Tole, Fu'aad Sulxaan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Barreessaa kitaaba Hambaa Beekumsaati. Sa'aatii kee qaalii irraa nuuf laattee, sa'aatiin qaaliidha. Nu kabajjee waamicha keenya awwaattee waan sa'aatii kee qaalii irraa nuuf laattee asitti yookiin istuudiyoo keenyatti nuuf argamteef galatoomii, ulfaadhu isin jechuu barbaada. Isinis waan naaf affeertaniif hedduu galatoomaa. Tole, ulfaadhu dargaggeessa gameessa Fu'aad Sulxaan, qal'aa dheeraa akkanumaa bire. Tole, mee hawaasni hedduun si beeka. Fu'aad Sulxaan jechaan kitaaba Hambaa Beekumsaa dhalootaaf gumaachitee hawaasni hedduun si beeka, keessattuu kan magaalaa keenyaa, akkasumas immoo dhaloonni si hin beekne hedduudha. Akkanaa bire. Mee hawaasa si hin beekneef yookiin hawaasa maqaa Hambaa Beekumsaa qofaan Fu'aadiin beekeef, kana jechaan hawaasichaan wal si barsaatiin hin deemnaa, mee Fu'aad Sulxaan eessatti dhalatee guddate? Ayyee. Fu'aad Sulxaan Ismaa'il kan dhalate aanaa Goobbaa. Aanaa Goobbaa naannoo xiqqoo Daawwee Hambaree jedhamtutti dhaladhe. Dhaladhee naannoo waggaa 6-7 ammoo Oborraa achitti ture. Naannoo waggaa 6tti ammoo as magaalaa Roobee ture. Amma jiraata magaalaa Roobeeti jechuudha. Tole, ulfaadhu jecha, ilmi namaa gaa eega dhalatee qilleensa addunyaa kanaan wal simee booda takka lama jechaatumaan tarkaanfata. San keessaa barnoonni waa tokko. Fu'aad Sulxaan eessatti barate barnoota? Fu'aad Sulxaan kan inni barate kutaa 1 hanga 8 mana barumsa Akaadaamii Firaans beekan. Kutaa 9 hanga 12 ammoo mana barumsa sadarkaa lammaffaa Gaalama. Gaalamatti barate. Tole, ulfaadhu, sanirra darbee har'a irratti hoo barnoota irra jirtu moo dhaabde? Barnoonni maal dhaabama? Har'a irratti ammootu sadarkaa lammaffaa mana barumsaa Gaalamaatti jechaadha. Kutaa 12ffaa qormaata biyyoolessaa fudhadhee amma qabxii eeguutti jira jechaadha. Amma Resultii jechaadha. eeguutti. Carraa gaarii siif hawwina. Galata. Tole egaa, san booda Fu'aad Sulxaan akkuma jalqaba irratti kaasuudhaaf yaale waan gaarii gama ogbarruu afaan Oromootiin kitaaba Hambaa Beekumsaa akkanaami. Kitaaba Hambaa Beekumsaa dhalootaaf gumaachiteetiin hin jirta. Kitaaba ajaa'ibaa, kitaaba akka daawwitiitti keessatti of mil'atan, kitaaba keessatti of ilaalan, kitaaba waa hedduu of keessaa qabu dhalootaaf gumaachiteetiin hin jirta. Akkam akkanuma akkam? San booda egaa mee kitaaba kana jechaan waa malee miti namni ka ol ka'eetiin waa wixinuutti seenu jechaadha. Maaltu si kakaase? Kaka'umsa maaliitiin kitaabicha kan barreessuuf gadi baateeti? Hayyee, galatoomii. Kitaaba Hambaa Beekumsaa akkaataan itti kahe, san dura yeroo ijoollummaa kiyyaa keessaa yeroo elementary turetti kitaaba ni dubbisa ture. Kitaaba yeroo dubbisu ammoo yeroo tokko anillee kitaaba barreessuu qaba waan jedhu san uumame. Garuu maal barreessaa, akkamiin barreessaa, mata duree kamiin barreessaa waan jedhu hin murteeffamne. Haa taatu garuu adeemsa keessa dhufaa deemaa wanni marti kaka'umsa kanaa tahee, sababuma awwalarraa kitaaba barreessuu qaba waan jedhu tokkoo fi hanqina gama wantoota akka bakka garagaraatti fudhaman beekumsa waliigalaa irratti hundaayan san furuudhaaf kitaabni wahii qopheeffamuu qaba waan jedhuun kahee, akkasitti kaka'umsa saniin, kaka'umsa awwala kitaaba qopheessuun narraa eegama sanii fi kitaaba. Beekumsa waliigalaa hanqina jiru san furuudhaaf kaka'umsa akka isanii kitaaba kana qopheessuu danda'e. Tole, Fuwaar Sultaan, galatoomii jecha. Fuwaar Sultaan, kaayoon yookiin galma kana gahuudhaaf ganamuma yaada kana qaba ture. Kana jechaan jalqabumarraa ati nama kitaaba dubbisaatiin hin guddatedha. Yaa, especially elementary yeroo turetti ani akka ijoollee kaaniin kitaaba barnoota maalii kana hin baadhu. Baay'inaan elementary irra hin beekani. Kitaaba bakka waan barnootaan ala hin qabne, seenaa, asoosamaa maal kanneen boorsaa keessa baadhee deema. Barsiisaan haga barsiisaan dhufuu hin dubbisaa yookiin beektaa barreeffama irratti illee ariifadha. Haga barsiisaan blackboardii kannaa fixuu fa'aa hin dubbisaa. Wanti inni irratti jammaree cufadhee. Kanaan beekama ture, Firaansii beekaa yeroo baradhutti baay'ee. Tole, ulfaadhu jechaan nama ajaa'ibaati. Jechaan wantoonni akkanaa kun osoo namoota hedduutti baratanii waan gaariidha yaada jedhu qaba. Anis kana qofaa miti, Fuwaar Sultaan, jechaan atis waa kaaftee, waa hedduu naa kaafteetiin jirta. Akka barsiisonni mana barumsaatitti barate, sadarkaa high schoolitti immoo elementaryitti waan akkasii kitaaba hedduu keessaa walitti funaantee cuunfitee akka barataadhaaf galutti bifa kitaabaatiin waa tokko gumaachitee jedhama. Sun dhugamoo akkam? Isin dhugaadha, garuu kitaaballee hin jedhamu. Haa taatu garuu normally maqaan handout jedhamu yookiin bareedaadha. Qabiyyee xiqqoo wayii chemistry irratti, organic chemistry irratti ijoollee waliin barannu beektaa hirra keessa ture. Xiqqishaan ammoo barsiisaan yeroo barsiisu waan na ifeef sababuma san irratti jechuudha. Inorganic chemistry irratti kutaa 7 kutaa 8 waan xiqqoo wayii qopheessa malee kitaaba illee jedhama. Wayita dubbatan garuu beekta kitaaba jedhanii. Yaa, sitti illee fakkaachuu danda'u ka fayyadameef kitaaba jechaan. Tole egaa, kana hoo akka gootuuf jechaan kan ammaa kana jechaan kan amma si kaase kana akka gootuuf kaka'umsa akkamiitu si keessatti uumameeti? Yoo dhugaa dubbanne kaka'umsuma waa barreessuu kana bartee baay'ee kitaaba situ keessaa naa milkaa'e malee baayoloojii irratti illee yeroo sana waa'ee gosoota gartuu dhiigaa mana tokko irratti kitaaba garaagaraa walii fuudhee barreessadhee ture. Sanillee yaadee akka baay'ee waan san awwala proposala qopheesse. Barsiisaa Muhammad jedhanii proposala sample isaa naa kennee akka proposala qopheessan, proposala qopheessee mana barumsaatiif galchee, manni barumsaa commentii irra kennee, ergasii commentii irratti kennee, manni barumsaa ergasii ta baayoloojii san dhiisee ta waa'ee inorganic chemistry san sababa kaka'umsa waa barreessuu kana jaaladhuuf xiqqishu waan naa ifteef kitaaba garaagaraa irraa walitti fidee handout san kaa'ee jechuudha. Tole, kaayyoon isii duuba jirtus tana jechaadha. Jechaan dhaloonni akka siif galee akka wanti barataan yookiin hiriyoonni kee kan kilaasii waliin baratan si duuba akka hin hafnetti yookiin si duubatti akka hin hafnetti, jechaan hin hafneef waltaatanii akka deemtaniif kaayyoon ati wanta kana gumaachiteef. Tole, kana gamuma asumatti dhiifnee gama hambaa beekumsaatti ceena. Mee kitaaba hambaa beekumsaa wixintee yookiin barreessuu jalqabdee xumuruudhaaf yookiin maxxansisaa barreessitee maxxansitee hawaasaaf gumaachuudhaaf yeroo hagamsitti fudhate? Naannoo waggaa 3ti. Yeroo kutaa almost kutama 10 seenee jira. Kutaa 10 baradhu yookiin 2012, bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti barreessuu eegalee, barreessee walitti qindeessee adeemsa hedduu keessa taree beektaa awwalallee waan taateef ifaa jirudha. Amma fakkeenyaaf osoo amma taate awwaluma PC irratti yookiin kompiitaraan barreeffatte. Isaan garuu awwala biiriin stepii lama deema. Awwala odeeffannoo kana afaan garaagaraa irraa fi waan kana walitti guurta. Ergasii ammoo mata duree kennitee fi sirreeffatta. Ergasii sadaffaa irratti gara barreeffama kompiitaraa deebisa. Walumaa galatti kutaa 10 yeroo baradhu seemistera tokkoffaa barreessee kaahee lafa jechaadha. Barreessee kaahee lafa maxxansuuf harkilleen hanqatee, maaltu akka irraa eegamullee waan hin beekneef yeroo sanitti ammallee dhibeen koronaa vaayirasii illee jechuudhaan yeroo kutaa 10 baradhu sababa sanii waan barreessee xumuree kana lafa makaa'e. Lafa kaa'ee kutaa 11 fi kutaa 12tti immoo ittuma yaadaa ture, gulaaltota illee itti mul'isiisee, namallee dudubbisee, maaltu akka irraa eegamu, akkamitti kitaabni maxxanfamu, odeeffannoo jiru qindeeffadhee kutaa 12 yeroo baradhu yookiin 2014 gara xumuraa irratti maxxansuu qaba waan jedhuun gulaaltota illee dubbisee, commentii yookiin yaadota naa kennamanillee sirreeffadhee 2015 naannoo fulbaana keessa, naannoo onkololeessaa normalii keessa maxxansaaf dhiyeesse. Which is waggaa 3 fudhatee jechaadha. Waggaa 3 fudhatee jechaadha. Jechaan beektaa jarjarteetiin waan hawaasni illee yaada hedduu sirriitti kennu gadi baasuuf. Bilcheessitee akka ajaa'ibaatti bareechitee yoo hawaasaaf akkanatti waan gaarii gadi baafte waan gaariidha. Beetee galatoomii, ulfaadhu jechaa. Mee kana qofa miti, bu'aa bahii hedduu nama gaafata kitaaba maxxansaniitiin gadi baasuun. Mee Fuwaar Sultaan bu'aa bahii akkamii keessa ce'eeti kan kitaaba hambaa beekumsaa kana maxxanseetiin dhalootaaf gumaache? Bu'aa bahii hedduu qaba. Amma kana warri kitaaba qopheesse beekuu danda'a. Kitaaba qopheessuu jechaan cal jetteetuma barreessitee baasuun dakkatuutti bu'aa hedduu qaba. Awwaluma itti barreessu baay'iseen PC'n qabu beektaa? PC ergifataa ture. Suniyyuu addatti makaraa tokko har'aati firii waan taate barataa sanuu barataa kitaaba qopheessuu jechuun sirri ulfaata, barumsa kee irraallee xiyyeeffannoo akka hin harkaan hannetti eeggataa itti barreessitu baay'ee ulfaata. Gaafa galgala magriibarraa yookiin salaata magriibarraa teettee barreessaa osuma barreessu haga subiin irra jiru dhugaa dubbadhe. Achumaan salaata salaattee eegas raha goota. Sun hin jiraa. Achi as deebitee gulaalaan si gulaalee waan marsirreeffattee maxxansaaf yeroo deemtullee adeemsi isaa hin jiraa. Adeemsa hedduu keessa darbeetiin jechaadha. Tolfaadhu, kana qofaa miti. Gama jechaan wanti hedduun maallaqa gaafata. Keessattuu immoo gama ispoonsoraatiin jiruun qaalii ta'uu waliin yeroo ammaa jiruun qaalii miiree kanatu wajjin, mee ispoonsoroonni yeroo ati ispoonsora gaafatuun yookiin immoo gama waan kanaatti hojii ceetu haala kamiin simannaa sii taasisan? Simachuu qofaa miti, deebiin isaan booda sii kennan akkam? Haalli ispoonsaraa magaalaa kana keessatti beekamaadha. Magaalaa kana keessatti beekamaadha. Haa taatu, alhamdulillah, ani garuu gama tokko milkaa'ee gama tokkoon garuu maal si fakkaate? Akkuma atu jette, yeroon kun yeroo sirriitti jireenyi qaala'eedha, keessaa biyya keenya keessatti. Namni ofiillee of danda'ee namallee ispoonsara ta'uun ni ulfaata. Haa taatu garuu nama na gargaara jettu bira xalayaa kaayattee maal taaneef seeta yeroo tokko. Baay'isee ani kitaaba kana itti qopheessu saahiba kee tokko irraa gaafa maxxansa murteessee kennu jechaadha. Mallaqa naa kennii, ispoonsara gaafachuu waan hedduuf ispoonsara gaafadhu, torban kana keessa sii kenna jedheen. Ayyee, rakkoon qabu naan jedhee saahibichi illee mallaqa guddaa wayii naaf kenne. Xalayaan qopheeffadhee ispoonsaroota irra hirraabsee eegasii amma deebii kiyyaaf xalayaa naannoo guyyaa 4-5 bakka torban takkaa ture. Irra wayita deebinu saahiba kiyya kabiraa wajjin wal qabannee kaane. Wal qabannee kaanee fiigaa dhufnee mana awwaalaa tokko dhaqnaa. Akkasii akkasii bara akkas akkas ta'e, akkas akkas ta'e naam siin jedha. Hayyee, galatooma, ittisumaan biraa ta'a. Xalayaa qullaa ishee deebisan. Xalayaa qullaa ishee deebisan. Hayyee jetteetumaan biraa ta'a. Kabiraatti illee tarta achumaan. Anillee akkas ta'e barsan ta'ee san ta'e hoodha. Xalayaa qullaa ishee deebisan. Guyyaa tokko baay'isee. Hin deemu. Naannoo 4-5 akkas na goonaan ani bakka hin deemu jedhee saahiba kiyya achuma gatee aaree gara manaa galee yoo ooru beektaa hirrafa. Hirrafe. Kanaaf naannoo sababa mallaqa irratti ispoonsaroonni jechaadha. Baay'ee ulfaata, magaalaa keenya keessatti beekamaadha. Haa taatu, akkasuma ammoo bakki haga ani yaade ol naa milkaa'ellee baay'eedha jechuudha. Tole egaa, atis waa hedduu naa kaafteetiin jirte jechaan dhugaadha. Jiruun mataan isiituu bu'aa bahii hedduu gaafatti. Kun immoo beektaa carraa malee of duratti maybe gama ispoonsaraatiinis warroonni magaalaa keenyaa sirreeffatuu danda'an abdii jedhu qabna. Akkanatti hin haftu. Tole egaa, mee sana booda bu'aa bahii kana hedduu kana keessa ceetee kitaabicha eebbaaf qopheessee turte. Eebbi ka ajaa'ibaa ture. Jechuun haala ilaalchaatti jechaadha. Mee Fu'aar Sulxaaniifoo eebbichi akkam ture? Ija akkamiitiin ilaale? Eebbi alhamdulillahi maasha Allaadha. Kallattii hedduun waan dheeyne oltu tahee namoonni baay'een itti gammadanii jiranii, akkasuma keessummoota ani affeere marallee ta'uu baattu na argamanii jiranii, eebbi maasha Allah, alhamdulillah, bareeda bareeda. Tole, eebbi gaariidha. Atis hedduu itti gammaddeetiin hin jirta. Sana booda eebba qofatu osoo hin dhaabatin san booda waa hedduutu jira. Gama kitaabicha gabayaadhaaf dhiyeessuu. Mee simannaan hawaasni magaalaa keenyaa kitaabichaaf taasise maal fakkaata? Simannaan hawaasni kitaabichaaf taasise dansaadha. Dhugaa dubbanne nama baay'isee nama fixee lakkoofsa lama eegaa jira jiru naan jedhaara. Akkasuma nama bareedaadha, jabaadhu nama jajjabeessuun simannaan magaalaan kitaabichaaf godhaa jiru dansaadha. Baay'ee namatti tola. Ka bite dubbisuu qofa osoo hin taane. Ka kitaabichi isa harka ga'e ilaalcha adda addaa sii kennuu qofa osoo hin taane, bifa deeggarsaatiin, bifa si jajjabeessituun kana qofa osoo hin taane, kitaabichi gabaa irratti jechaan haala barbaadamu saniin gurguramee jira. Haala barbaadamuun yeroolleen akkuma ibsu beektu baay'ee hin turre waan taateef, magaalaa fakkeenya Baaleen keessa magaalaa hedduu erginee jira. Giniiriin ergineerra, Agaarfaa ergineerra, Kaasarra yeroo muraasa booda Goobballee ergineerra. Magaalaa mara Oromiyaa awwala Baaleen hammachuu fi magaalaa Roobeellee iddoo manneen kitaabaa kitaabni itti argamutti hedduu raabsinee jira. Amma yeroo muraasa booda ammoo Finfinnee, Adaamaa, Shaashamannee illee baay'isuu ergameera. Raabsuuf yaalaa irraa kanaaf fudhatamni inni qabuu fi nama bira hagam gaheen yeroon gana waan yeroon murteessu jechuudha. Tole, ulfaadhu, jechaan haga ammaatti gaariidha. Fuwaar Sultaan illee itti gammadeetiin hin jira jechaadha. Tole, meegaa hawaasaan ulfaadha jennaan gaa nutis gama Zaad Poodkaastiitiin isinitti haa baratu. Kitaabonni hedduun gadi bahaatiin jiru. Kitaabonni hedduun barnoota hedduu irraa argatuu danda'an hedduutu jira waan ta'eef, hawaasichi irraa fayyadamuu fi namootaan kitaaba barreessanii gadi baasan cinaa akka dhaabbachuuf akka of qopheessu nutis asumaan dhaamsa dabarsina. Tole, meegaa san booda immoo eebba kee irratti anis akka tasaa ta'ee hirmaadheetiin hin ture. Abbaan Fu'aad yookiin Sultaan eebba irratti argamanii gammachuu ilmaa qooddataatiin hin turan. San booda immoo haasawa uummata fuulduratti bahanii haasawa gabaabduu wayii, haasawa bareedduu taasisaniitiin hin turan. Mee Fu'aad Sultaan akka abbaatitti abbaa isaa san jechaan yeroo isaan akkasitti hawaasa afoo dhaabatanii gammachuu ilmaa ibsan san maaltu isatti dhagahame? Miira akkamiitu isatti dhagahame isaa sanitti? Miira san dhugaa yoo dubbanne ibsuuf rakkisaadha. Maal jedhee yoo si gaafse bareeda. Miiruma ilmi tokko yoo abbaan isaa itti gammadu mul'isiisu tokko yookiin immoo miirri abbaan isaa yoo sitti, fakkeenyaaf abbaan kee yoo weellee ati sitti gammade miirri sitti dhagahamu hin jiraani. Miiruma san jedhee ibse malee kana jedhee ibsuudhaaf na rakkisa. Jechi ittiin ibsitu hin qabdu. Walumaa galatti jechaan abbaa yookiin immoo haadha jechaan, akkasuma immoo namoonni nama cinaa dhaabbatan. Keessatti immoo haadhaaf abbaan ifaajee ilmaa wantootuma akkanaa kanaan argan. Abbaan waan dhabe ilmaan argata. Jechaan kanaaf immoo Fuwaad Sultaanis jechan qabuuf jedhe. Galatoomii, ulfaadhu. San booda egaa kitaabicha caalbaasiidhaan gurgurameetiin hin ture. Caalbaasiidhaan kitaabichi akka haasawamutti qarshii 150,000tti gurguramee jedhama. Dhugaa moo dubbiin tuni? Kitaabichi qarshii 150,000tti gurgurame. Qarshii 140,000tti gurgurame. Hawaadaatti kun martinuu as keessa. Normally marti illee nu bira hin geenne, beeytaami yeroo akkasii kana bar namni hamilee waa jedhee fa'a jedha. Haa taatu yoo yaadattee jira, awwaala 15,000 jedhanii jalqaban malee 10,000 jedhanii hin jalqabne. 10,000 osoo irraati. 150,000 jedhanii 100,000 yaa garuu 150,000 jechuun dandeette, garuu 140,000. Akkasii suni caalbaasiidha yoo dhugaa dubbanne haga eegame olidha. Alhamdulillah, manni magaalaa illee firoottan keessummaan guyyaa sana argaman marsaaniitu iyyuu haa galatoomanii, haga yaadame olidha caalbaasichi yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Tole, maallaqni Fuwaad Sultaan harka gaheetiin hin jira. Maallaqni jechaan aynummaan gurguramee 140,000 Fuwaad Sultaan harka gahee. Mallaqichi baay'isee namni baay'een 150,000 jedhame achirra jechaadha. Ofiitumaan kiisii kee yookiin akkaawuntii kee akkuma reefsi jedhe san sponsor irratti ilaal maallaqa liqeeffadheetiin jedhani baay'isee. Yeroo liqeeffadhu san maal amaneetiniin, maal amanadheetiniin beektaa, sponsoroota. Maal jedhee mucaa wala mallaqa irraa fudhadhu torban tokko booda hin dabarsu. Torban tokko booda hin dabarsu. Sponsoroonni ammoo akkuma reefsi jedhan san xalayaa kee Fu'aad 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 jedhanii qullaalee deebisan. Baay'ee rifadhe wallahi. Abdadhee liqeeffadhee. Haa galatu, mucaan ammoo ka torban takka an jedheen dhima naa obse. Abdusabur Seyduu Seenaa Sumaanii galatu. Isa tokko. Abdusabur Seyduu Seenii fi namoonni baay'eedha. Maallaqa liqeeffadhe. Kanaaf mallaqni guyyaa san 150 sun 70% ol mallaqa namaati. Mallaqa namaatu narraa galeeni, alhamdulillah, osoo narraa galuu baatte illee waan tokko garuu ishiin narraa galteerti. Akkasuma malleen sun marti kafoo adeettanii illee waan biraa. Waan biraa akka Tole, dhugaadha. Wanni hedduun immoo maallaqaa miti. Kaayyoon kee haala ati barbaaddeen galma yoo si gahe, maallaqni san boodas gama biraatiin illee argachuu dandeetta maallaqa. Garuu immoo hawwiin haadhaaf abbaan, akkasumas immoo hiriyoonni kee, akkasumas jiraattonni magaalaa keenyaa kan hedduu si beekanis haa ta'u kas hin beekne, hawwii siif qaban haala sanii yoo arganiitiin itti gammadan wanni guddaan kana. Kanaaf immoo maallaqni homaa abshir Maallaqni hedduu. Meegaa gumaachi dhaabatuu danda'a, dhaabatus dhabuu danda'a. Namoonni hedduun waan tokko eegalaniitiin hin dhiisu yookiin dhalootaaf daandii saaqaniitumaan dhiisan. Dhaloonni dhufu akka daandii sanirra deemu jechaadha. Gariin immoo daandii san saaqanii haga dhumaatti dhalootaaf fakkeenya ta'aa fuuldura deeman. Dhaloonni immoo isaan duubaan deemaa jechaadha. Hin masakan. Mee Fuwaar Sultaan, gama ogbarruu kanaan jechaan gama kitaabaatiin kitaabuma kana qofa nagahe yookiin dhaloota hin gaha jedheetumaan dhaabamoo fuulduratti maal yaadaa jira? Baay'isee kitaaba kana coverii jalqabaa isaa yoo si mul'isiise lakkoofsa 1 jedha. Ergasii yaadni wahii kahee eegas lakkoofsa 1 ka'ee sana irraa kaasa. Ammas itti qophaayaa miti, waan murteessee lafa kaa'u miti, insha Allah yoo Rabbi na laaffisee jedhe lakkoofsa lamallee waadaallee hin seennu, laakiin garuu insha Allah nin yaala, lakkoofsa 2, hambaa beekumsaa lakkoofsa 2 jechuudha. Waan murteeffamee miti, insha Allah ni yaala. Laakiin garuu waan damee ogbarruu irratti yookiin damee waa barreessuu irratti kuni ka'umsa reef waan kanaa olii gama ogummaa baradheetiinis, kana caala ammoo yoo Rabbi beekumsa naa kenne gama baradheetiinis waan baradhee kitaabaan lafa kaa'u hin shakkamu. Kun insha Allah waan itti fufu malee kun isa ganaa jalqabbiidha. Tole, ulfaadhu. Nutis kaayyoo kee Rabbiin galmaan siif haa ga'u jenna gama keenyaan. Tole, daawwattoota Zaad Podcast, qophii keenya kan dargaggeessa gameessa Fuwaar Sultaan wajjin taasisaatiin hin jiru yookiin barreessaa kitaaba hambaa beekumsaa wajjin taasisaatiin hin jiru hin eegalle malee hin xumurre. Kanaaf immoo gaazexeenis nuun hifatinaa, qaamaaf qalbii nu duuka bu'uu hin irraanfatinaa jechuun affeerraa keenya faana nu fuudha. Tole gaamee, waa hedduu kaafneetiin hin jirra, waa hedduu haasofneetiin hin jirra, hedduu bashannaneetiin hin jirra jechaadha. Itti aansee immoo gama kitaaba keessa sakatta'uutti seenna. Kitaaba jalqaba anis dhuunfama kootiin sakatta'aatiin hin ture. Namoonni hedduunis akkasi. Har'a immoo gaa barreessaa kitaabichaa wajjin taanee kitaaba sakatta'uutti seenna. Qophoomoo kam? Tole egaa, wantoota hedduu ajaa'ibsiisoo, dinqisiisoo fi barsiisoo ta'an kitaaba keessa keetteetiin hin jirta. Namoonni hedduun irraa baratanii jiran, ittiin bohaaranii, hedduu ajaa'ibsiifamaniitiin jiran. San booda immoo mee namni akkuma hedduu bashannanu, akkuma hedduu taphatu, akkuma hedduu boharu waa xiinxalaatiin hin deema. Kitaaba hambaa beekumsaa keessatti gama Oromootiin yookiin gama saba Oromootiin akka hambaa beekumsaatti yookiin akka hambaatitti seenaa Oromoo keessaallee haa ta'u gama Oromoo kanaan wanni Fuwaar Sultaan fuudhee kitaaba hambaa beekumsaa kana keessa kaa'ee jira. Gaafii ajaa'ibaa gaafatte. Namni tokko nan gaafanne gaafii ajaa'ibaa gaafatte. Dhugaa dubbachuuf taanaan yaadee ture. Keessaahuu gosoota gadaa, Birmajjii, Biifolee, Meelbaa jedhan saniin gaammee waan akkasii tokkiin kitaaba garaagaraa keessa galcha jedhee damee san keessa hin seenuu waan jedhu tokkoon dhiisee, amma yaada kana egaa ati kaastee, inshallah yoo Rabbi na laafisee amma beekumsaa lakkoofsa na qopheesse ammoo keessa galchuu yaala. Tole jechuun Oromoon akkuma beekamu bal'aadha. Beekumsas hedduu qaba, hayyummaas hedduu qaba. Seenaa goota keessa galchee baay'isee yaade, maaliif akka dhiisan beeku hin dhiise. Gootas hedduu qaba. Gootonni keenya hedduun isaanii waan sila dhaloonni yeroo sanii raawwanne hedduu raawwataniitiin jiran. Amma kana jechaan seenaa dubbatuufi miti. Seenaan yoo dubbatte siin deema beekta. Kanaaf immoo of duratti raa'in. Garuu immoo waa tokko tokko kutaa lammaffaa mata duree "Kana beektu laata?" jedhu jalatti, gaafa lola Adawaa mootiin Abbaan Jifaar Minilikiif waraana 500 fi maartireezaa yookiin maallaqa yeroo sanii 20,000 ergeefii ture yookiin arjoomeefii ture jedhama yookiin kitaaba keessatti akka taa'eetiin jira. Maddi isaas anis ka fuudhe kitaaba keessa. Mee madda kana eessaa argate Fuwaar Sultaan? Kitaaba Ahmaddiin Jabal. I think ሶስቱ አፄዎች እና ኢትዮጵያዊ ሙስሊሞች kitaaba afaan Amaariffaa Ustaaz Ahmediin Jabal akkas jedhu keessaa fudhe. Tole, waan Ahmadiin Jabal keessaa argatteef. Eewwa. Osoo kitaaba biraa ta'e hoo? Hin amantaachiif moo akkam? Yaa. Hin amantaa fi hin amantuun anarratti osoo hin taane dubbistoota irratti hundaa'a. An garuu maddicha maybe addatti kitaabicha san jedhee hin ibsine, madda kitaabota wabii irratti illee kitaaba Ahmadiin Jabal yoo guddate waanuma sadii naan keessaa waan fudhadheef akka maddaatti ibsuun waan hayyamutti fakkaanne, waan sadii bichaa keessa sababa sadii bichaa fudhattee fi sadii dhiise malee ni amana. Maddi yookiin iddoon ati jecha san yookiin seenaa san irraa fuutes madda amanamaa yookiin kitaaba Ahmadiin Jabal waan ta'eef malee silaasitti anaaf si jidduutti falmii hedduutu taasifama ture, beektaa. Akkuma qaban amansiisa. Maaliif beektaa, seenaawwan uummata Oromoo kana hedduu wayita ilaaltu, keessattuu immoo seenaa Adwaa hedduu hedduu isaanii hin daba, beektaa. Creditiin kennaniif. Jeneraalonni hedduun isaanii ka lola san irratti hirmaatanii dhukkee itti kaasaatiin turan Oromoodha jedhama. Haga jeneraala 11 keessaa 8 Oromoodha yaa. Oromoodha jedhama jechaan, osoo ka Habashaadhaan barraa'ee taate hedduu wal falmina ture, beektaa. Galatoonni ulfaadhochaa kan biraa immoo mata duree kanas sanas jedhu jalatti fuula 23 irratti ulfi yeroo dheeraadhaaf garaa keessa turee dhalate kan dubartii Chaayinaa Waang Shii jedhamtu ture jetteetiin hin jirta kitaaba keessatti jechaadha. Ulfichis ji'a 17 fi kan inni garaa isii keessa tureetiin hin dhalatee jetteetiin hin turte. Akka addunyaatti immoo akkuma Chaayinaatti. Kan akkan osoo jennee ibsine wal si fakkaata, beektaa? Waan ati gaafattuuf nagaleera. Normally kan kanaa ol turellee baay'een jiraachuu danda'a. Ka informationiin isaa yookiin odeeffannoon isaa addunyaa irratti beekamee ka addunyaan beekte malee, normally waggaa 2 ol, 3 ol, kanaa ol illee ka ture jiraachuu danda'a. Ka addunyaan beektee beekamtii kennitee fi yookiin addunyaallee beekuu baattu, ka addunyaan beektullee jechaan namni baay'een beeku jiraachuu danda'a. Gin beeka baay'ee waan baay'ee isaa wanni san caalu osomaa jiru, waan beekamtiin kennamteef yookiin immoo waan namni baay'een dhagaheef wanni sun haasa'amu. Osoo wanni waan sanii olii jiru, kanaaf kanallee akkasii fudhadhu. Wanni sanii olii baay'ee jiraachuu danda'a. Jechaan maaliif beektaa? Ji'a 17 jechaan waggaa 1f ji'a 5. Akkanami? Waggaan ji'a 12 qaba. Kun ji'a 5, ji'a 17. Ishee ibsanii jiru sana waan kana haasanii turanii. Kitaaba eebba imala jiruu irratti ishee ibsaanuu waa hedduu kaasaniitiin turan. Waggaa 2 haga waggaa 4tti waan dubbatan si'a, yoo ka haga waggaa 7tti, haga waggaa 7ttis jedhama. Garuu maal akka ta'e beekte, addunyaan yeroo baay'ee madda dhugaa ta'e galmeessi jechaan xiqqoo ulfaataadha. Keessattuu immoo warri adiin hedduu isa wayita hedduu wayita laaltu akkuma seenaa hojjetuuf carraaqan, seenaan isaanii addunyaa irratti akka beekamuuf hedduu gama hin dabaamtire. Garuu immoo san qofa osoo hin taane kan beekamin kanas kan beekamin jechaan kan beekamin haga waggaa 4, haga waggaa 5, haga waggaa 2 kunis osoo tuqamee ka jiraatu taate waan gaarii ture. Keessattuu immoo maaltu si ajaa'ibaa, seenaawwan ardii Afrikaa kana Arabas hedduu dhiiban, beektaa, jarri wayita laaltu. Kana garuu numa tolbaasuu qaba ture jedha. Akka Anillee normally eega san barreesse booda malee waan kana qofa qabu. Ani fakkeenyaaf dhuunfamattuu qaban qabu. Akkuma isin jedhe san, an fakkeenyaaf namni dheeraan addunyaa kanaa nama meetira 2.10 dheeratu fakkeenyaaf jedhe haa jennu. Namni sun immoo Europe, England keessa argama jennu, UK keessatti. Nama santu beekama, garuu Itoophiyaa keessa namni meetira 3 dheeratu jiraachuu danda'a. Yaa, dhugaa. Akkas jechaadha. Yaa, jechaan waliigalleetiin hin jira. Nu tolbaasa malee dhufanii wanni isaan wanni akkasii hin jiru. Kanaaf immoo nuti uf qorannee uf ol baasuu waan kenna waan jedhuuf beektaa. Galatoonni ulfaadhochaa, itti aansuudhaan immoo kutaa sadaffaa addunyaa bineeldota jalatti fuula 44 irratti fincaan adurree dukkana keessatti ni ifa jedha. Hin jedhaa bire? Ragaadha. Jechaan mirkaneeffatteerta? Mirkaneeffatteerta? Adurree Habashaatiin isin jedhu, adurree Itoophiyaa. Kanillee kitaaba Eewqat Maaddab jedhu lakkoofsa kamirraa akka ta'e hin beeku, kitaaba sanarraa argee sabichaan waan kana websiteii baay'ee irraallee argee jira. Normally ግን practically ani ofii kiyyaan mirkaneeffanne. Har'a galgala mee boqqoraa adurree ta'ollaa ta'e kan jirti. Kanaaf immoo warra soolaara gurguruuf, warra soolaara oomishu, akkasumas warra jenereetara oomishu gurguru irratti hiree. Ifaa akkasii, ifaa akkasii sirrii ibsan osoo hin ta'in haga wahii balaqqeessa'u dukkana san keessa. Sin mul'ata jechaadha. Akkas. Bifa ifaatiin. Kan jedhu. Tole gaamee, akkasumas immoo addunyaa bineeldota jalatti fuula 44 irratti. Baay'ee dhiyaasumaan jidduu kana dhiifama hojii. Kitaaba kiyya baay'ee dubbistee tana fakkaate, galatoomi. Naannoo addunyaa bineeldotaa eegetti baay'ee deemtee jirti jechaadha. Tole, jechaan anis galatoomii jechuu barbaada beektaa. Atuu jechaan anuus hin galatoomfanne, kan ifaajjee waan akkana ga'u nuuf gumaa jette, anaaf galanni malu abshir. Itti aansuudhaan immoo akkuma siif kaasuuf yaaletti, addunyaa bineeldotaa jalatti fuula 44 irratti bineensota lafarra jiraatan keessaa kan ija guddaa qabu farda jetteetiin hin jirta. Dhuguma fardaa? Kana Google gochuudha. Normally kana bakka baay'ee irraa argee jira, kitaaba irratti illee argeera, weebsaayitii ishee gochuun danda'ama. Addunyaa irraa bineeldota addunyaa irra jiran keessaa yookiin kan beekaman keessaa ija guddaa. Yeroo baay'ee maaliif si kaasa beekta gaafii kana? Harri, gaangee fi fardi walitti dhiyaata beekta. Kana mee akkamitti hubachiiftaati? Waan as keessa jiru kana mara takka takkaan qoradhee illee kan jenne, addunyaa irraa garuu bineensi ija guddaa qabu farda. Kana Google gochuun illee danda'ama. Yookiin immoo maddoo sana. Kana qofa miti. Kitaaba kee irratti addunyaa bineeldotaa jettee kaatee farda bira yoo ga'utti bineensa jedha yookiin bineensota jedha. Bineensota lafarra jiraatan keessaa kun fardi bineensa moo dogoggora qubeeti? Fardi moo bineelda. Fardi bineelda yookiin beeylada. Akka waliigalaatti bineelda. Akka gadi yoo siitu immoo beeylada. Normally maybe dogongora ta'uu danda'a. Dogoggora ta'uu danda'a. Fardi bineensaa miti. Bineelda namatti marqeetiin hin jiraata. Fardi bineelda. Fardi beeylada. Beekamaadha. Fardi beeylada. Dogongora yoo akkas taate dhiifama. Tole, ulfaadhu. Itti aansuudhaan immoo fuula 97 mata duree "Amantus amanuu baattus" jedhu jalatti biyya Ingilizii yookiin biyya Ingilaand keessatti harreen paaspoortii qabdeedha. Nu asittuu hin qabnu beektaa? Maal san jettaan, amma har'a iyyuu dhugaa dubbachuudhaaf kanan eenyummaa haaromsadhe. Waajjira gandaa deemee agar rakkatee nas beeka. Tole gaamee. Dhugaadhaa jechuufi. Waan san baay'isee anillee barreessuuf baay'isee waan mara jettee illee barsiistu garii yoo si amanuu rakkatte ruuhii isaa ta'e. San qofa osoo hin taane jidduun si dhaaba. Amantus amanuu baattus jechuun akka waan mirkaneeffatteetti. Jechaan akka waan mirkaneeffatteetti mata dureen "Amantus amanuu baattus" jedha. Fuula 97. "Amantus amanuu baattus" jedha. Mee jechaan haala kamiin ibsitaa fatte? Amantus amanuu baattus wanni akkanaa hin jiraadha malee mirkanaa hin jenne. Haa taatu garuu harreen paaspoortii qabdi kan kan sanatti Google gochuun danda'ama. Harreen paaspoortii mataa ofii qabdi biyya Ingilaanditti. Tole, mee ijoolleen teenne hedduun isaanii biyya Ingilaandii jiraatu. Daballi gaafannaa? Bilbilteen gaafanne? No, an jaran gaafan. Google ma search godhee mirkaneeffadhee jennaan barreesse. Osoo Google yookiin immoo mirkaneeffachuu baadhee. Maybe wanni hin mirkanaa'in bara kitaaba keessa argamuu danda'a. Garuu moota harreen paaspoortii qabdi jedhu kana mirkaneeffadhee jira. Google mirkaneeffadhee. Google irraa jechaadha. Magaalaa moo baadiyyaa jiraatti? Ida faranjiin illee baadiyyaa magaalaan qabdi. No. Harreen jedhee. Harreen immoo adilla awwalayyuu jechaadha. Biyyattiin magaalaa baadiyyaa yoo qabaattee inni ta'e isheen baadiyyaa magaalaa kan jiraattu. Ture sani qorannoo osoo hin taane suni waan biraa duubaan nutti fida. Hedduu taphanne. Daawwattoonni keenyas hedduu akka ittiin bohaaraa, ittiin bashannanaa, seeqataa jiran abdii qabna. Kitaabichis immoo kana caala jechaan tapha nuti taphanne caala. Kanaaf immoo warroonni biran gahin hedduun isaanii kitaaba hambaa beekumsaa bitatanii akka ittiin bohaartan, akka ittiin bashannantan, akka irraa fayyadamtan, akka nama hedduudhaafis bitanii akka kennaatitti akka kennitan abdii qabna. Kanaaf immoo kitaaba kana irra hedduu magaalota hedduu faffaca'eetiin jira, bitatanii akka irraa fayyadamtan asumaan dhaamsa dabarsuu barbaan. Kanatti aansee immoo kitaaba kana keessatti wantoota ajaa'ibsiisoo hedduu barreessitee jirta. Wantoota ajaa'ibsiisoo barreessite kana keessaa atuu waa hedduu barreessite jechaan osoo lakkoofsaan jiraate sitti hima. Dhibbaatamootaan sanis caaluu danda'an. Mee wanti irra hedduu si ajaa'ibsiise? Wanti irra hedduu ati iddoo laatteef sammuu kee kasi ati kasi boojee maali? Akkasittillee adda baasee waan himu hin qabu, galuu mata duree amantus amanuu baattus jedhu san jalatti seeronni biyyoota baay'eedha kan hedduu nama ajaa'ibsu jira. As keessatti barreessuu baadhee hin beeku. United Arab Emirates taatee biyya biraa, biyya wahii keessatti hayyama abbaatiin alatti, asirratti barreessi natti hin fakkaatu, waan san proof dhabee dhiisi na fakkaata. Hayyama abbaatiin alatti nama tokko suuraa isaa moo maqaa isaa Facebook irratti post gochuu hin danda'u. Seeraan nama adabsiisa. Isaan takka jedhe. WiFi namaallee sunillee Yuurooppii keessa biyya wahii keessatti hayyama abbaatiin alatti yoo fayyadamte seeraan nama adabsiisa. Akkasii sunniin kitaabicha keessaa nama kan agoohii na baay'ee ajaa'ibsiisuu baatan naannoon sun natti tola. Tole, ulfaadhu. Galatoome. Waa hedduu nuuf funaantee, waan silaa jechaan dhaloonni umrii kanatti akkanatti waa hedduu fayyadamuudhaan, especially immoo namoonni hedduun kan si dinqisiifatan, akkasumas nutis gama Zaad Podcastiitiin kan si dinqisiifannu, social media haala adda ta'een gama negative osoo hin taane positive fayyadamtee waa hedduu irraa argattee bifa kitaabaatiin, bifa kitaaba hambaa beekumsaatiin qabatee gadi ba'uu keetiif galatoomii, ulfaadhu. Dhaloonni akkanaa heddummaatu qaba, baay'atuu qaba. Namni social media waan xixiqqoo fayyadamuu hin qabu. Jechaan waa hedduu yoo kaafne amma nuun tara beekta. Waa hedduutu jira waan ta'eef. Kanaaf immoo haala gaariidhaan waan silaa inni hojjetameef saniin fayyadamuun waan gaariidha. Kanaaf immoo galatoomii, ulfaadhu siin jechuu barbaada. Daawwattoonni keenya kabajamoon, qophii keenya gama xumuraatti deemaatiin hin jirra. Kanaaf immoo qaamaaf qalbiin teessan akka nu duuka jirtu shakkii hin qabnu. Kanaaf immoo nun hifatina, gama goolabuutti deemaatiin hin jirra. Toleme, qophii keenyas gara goolabuutti deemaatiin hin jirra. Mee Fu'aad Sultaan, mudannoo jechaan ilmi namaa mudannoo hedduu qaba. Inumaayyuu taati beektu irra taati hin beekne caalayyuu. Garuu immoo galmeessaatiin hin deemta takka takkeessi. Mee ta sammuu tee keessatti hafte? Dhugaa dubbachuuf yeroo as dhufu yookiin Zaada warri yeroo naaf eertan gaaffiitti nama gaafattu qorataa ture. Gaaffii tana xumarratti nama gaafattaa. Maal mudannoo maal jedhu himu tura jedhaa ture wallaahi. Mudannoo akkasitti special taati naa dhufuu dhabdee, garuu yeroo mana barumsaa Firaansii kan bara tokko siin jedhe san kitaaba boorsaa keessa baadhe yeroo hundaa, kun yaa baay'ee miidiyaa irra baheef waan haasa'u santiin kun dhugama. Haga barsiisaan barreessee blackboard gara tokko fixu ani kitaaba dubbisaa beektaa. Barsiisaan immoo amantiin isaa Islaamaa miti beektaa. Kitaabichi ammoo seenaa Musliimoota Itoophiyaa jedha. Kitaabni an dubbisaa jiru. Awwala dhufee na bira laalee tare. Dadhabeen na fakkaatte. Eegasii barreessee eegas dhufee booda kottu naan jedhee, ittiin barreessitu. Sanuu ammootu kitaaba amantii fiddee mana barumsaa keessatti dubbistaa jedheetiin na lolee, na fuudhee naannolee staff yookiin iddoo barataan jeeqee bira na fidee, eegasii akkamitti ati kitaaba akkana akkana dubbiste, yeroo hundaa ani wayita waa barreessu ati nan hordoftu, kitaabuma dubbiste naan jedhee. Ergasii garuu anillee ittiin dheekkamnee yaa barsiisaa kiyya hin sirreesseef, barsiisaa baraa jedheen, kitaabni seenaa Musliima Itoophiyaa dhuka Ahmadiin Jabal ka afaan Oromootti Raayyaan, Ustaaz Raayyaan hiikan sana osoo hin ta'in ka Amaan na fakkaate yaa isaaniin barreeffame tokko, kitaabichi ammoo waa'ee seenaa Oromoo illee qaba. Barsiisaa rakkoo hin qabu, kottaa na jedheen, kitaabichi baneef, maal jedha kun jedheen. Aa jedhee barsiisaa illee, maqaa laaltanii, barsiisa mata duree laaltanii, maal jetti warri faranjootaa, "Don't use the book by its cover" jetti. Ingiliffa namarraa dhagee Ingiliffa. Barsiisa maqaa laaltanii akkas na loluun qabu, kun olaalaa waan Oromoo illee qabaa, seenaa Oromooti. Ammoo kitaaba amantii yoo ta'u amantaa namaa eega biran tuqne, yeroo firii kiyyatti yoo barsiisaa isin jeeqe maal rakkoo qabaa ka dubbisu jedhee barsiisaa hubachiisee, barsiisaan awwala dhiikkaminaan lole sun na galateeffatee, anaallee kitaaba biraa fidinaan jedhee eegasii staffiidha gara kutaa kiyyaatti deebisee. Sanuma hima jedhee dura mudannoo biraan qabu. Tole, jechuun wanni ani hedduu sirraa jaalladhe, sagantaawwan keenya hedduu xiinxalaatiin hin turte. Kanaaf immoo nuti isa haala gaafii keenyaa sirrii. Jira. Jira hojii qabnaa jira. Namoonni baay'een akka. Yookiin mudannoo kana waan biraa jijjiirree isin gaafanna malee. Tole, mee mudannoon tana sila fuuteeti. Jechuun namoonni hedduu fuudhe waan jedhaniif beektaa. Ani nama kun fakkaata. Ma karaa cifta. Karaa cifta. Karaa cifin. Hin fuudhan. Fuudha yaada hin beeku. Maareen walaaltutti ni hin na gaafata. Qubeellaan miti. Ammoo. Qubeella. Yoo fuudhe fakkaadha. Hin fuune, hin fuune. Karaan cufin jechuun lamallee sadiillee zamboodallee beektaa sii fayyamameetu hin jira. Kanaafummaa wanti karaan cufamu hin jiru moo afuraffaadha. Gaabii kana argatanii ta'e ijoollee saayibaatu si gaafadhu jedhee faasitti mitaa. Afuraffaa yoo ta'e karaan cufame beektaa. Dhugaa dubbachuuf yeroo wayii ololli akkasii tokko deemtee turte. Fuudheera. Hin fuune. Hin fuune. Hin fuune. Warri fuudhe jettanii wanni jettanii illee hin fuune. Yaadni. Tole egaa, daawwattoota keenya kabajamoo jechaan, sa'aatii nuti kolfarratti dabarsine dhiifama nuuf godhaacha. Fu'aad Sultaan hin fuune, ganaa dargaggeessa. Ganaa dargaggeessa, namoonni jechaan yoo laallatus feetan foddaan miidiyaati waan ta'eef laalladhaa jenne malee dubbisaan hin jenne. Tole, dhiifama hedduu si jeeqe. Itti aansuudhaan immoo gaafiin itti aantu hedduu boorreetiin jira. Carraa kanatti fayyadamtee namoonni ati bu'aa bahii hedduu ati dabarsi kana keessatti si deeggaran yookiin immoo kan biraas carraa kanatti fayyadamtee namni ati onni irraa galateeffachuu barbaaddu yookiin galata galchuu fi barbaaddu yoo jiraate carraa siif laanna. Galata ulfaadhu, Abdii. Akkuma reefsi jedhe san sponsor irratti baay'ee rakkataa ture, akkasuma garuu jalqaba irratti alhamdulillah rabbil alamin, kitaabni kun ana ifaajee yookiin sababa geesse malee sababa rabbiitii as ga'e, alhamdulillah rabbil alamin. Itti aansee ammootu maatii kiyya, haadha abbaa kiyya, galatoomaa, ulfaadhaa, jazakumullah khairan, kana caalallee waan guddaa akka hojjedhu du'aa godhaa jechuun ni barbaada. Itti aansee ammoo qaamni galateeffachuu barbaadu baay'ee jira beektaa. Jalqaba irratti isin warri Zaadiyyuu galatoomaa, ulfaadhaa, naaf heeruu keessanii fi yaada kiyya qoodachuu keessanii galatoomaa. Akkasuma warri Zaadiin hordoftanis YouTube Zaad Podcast subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa. Gama hundaan wal cinaa dhaabadhaa jechuu barbaada. Itti aansuudhaan jalqaba irraa kaasee haga xumuraatti mallaqaanis haa ta'u, humnaanis, yaadaanis warri kitaabni hambaa beekumsaa galma akka gahu naaf taatan, maqaa yoo dhahe baanatti baay'atan waan ta'eef, mallaqaanis humnaanis akkuma isin jedhe, hiriyoonni kiyya keessaahuu waajjirri garaagaraallee ni jiranii na tursiisanillee galma fa'aa keessaahuu bilisa naaf kenname. Ulfaadhaa, galatoomaa, ifaajeen teessan lafa hin bannee, galatoomaa, ulfaadhaa jechuun ni barbaada. Galata, ulfaadhu. Tole, namoonni jechaan galateeffamuu qaban hedduudha. Garuu immoo takka nama jechuun siin tarti. Baga gabaabsitee itti aansuudhaan immoo yaada waliigalaa jechaan akka jechaan keessattuu immoo dargaggoodhaaf, umriin keessa jirru umrii dargaggummaa kana waan ta'eef dargaggeessa kanarraa waa hedduutu irraa eegama. Dargaggeessa jechaan riqicha yoo of beeku taate. Yeroo hedduu beektaa, gateettiin kun yoo ilaaltu homaan qabu fakkaata malee seenaa hedduu baateetiin deema. Amaanaa hedduu ofirraa qaba. Kan biraas immoo dhaloota lafaa dhufaa, dhaloota nu duubaaf, akkasumas immoo abbama fedheefu Zaad Poodkaastiifis haa ta'u, akkasuma anaafillee yaada waliigalaa, gorsa, qeeqa waan feete jechaan carraa kanatti fayyadamte mee dhaamsa akkam qabda? Dhaamsi awwala irratti kan qabu, awwala sila aniyyuu waan sana dalagee nama gorse bareedaadha. Haa taatu, aadaa dubbisuu haa barannu. Aadaa dubbisuu keenya akkuma yeroo eebba kitaaba kiyyaa irratti illee dubbadhe, keessaafuu kan Afrikaanotaa. Baay'ee qorannoo Afrikaanotaa san gara Oromiyaa osoo finne. Gara Baalee osoo finne. Deebinee ammoo gara magaalaa keenyaa Roobee Sofinni hagam akka nama salphachiisu. Amma barreessaan kitaabaa tokko an barreessaa kitaaba illee ofiin hin jedhu, barataadha. Barataa Fu'aadii. Barreessonni kitaabaa kitaaba ifaajanii barreessanii eegasii namni na haa dubbisuufillee ifaajan. Kanaaf aadaa dubbisuu haa horannu. Anumarraa kaasee jechaadha. Ani dhuunfamarraa kaasee aadaa dubbisaa mee walumaan aadaa dubbisuu haa horannu. Bakka takka irratti xiyyeeffan warri hojii mootummaa illee, daldalaa illee, hojjetaa illee, marti isaaniitu iyyuu asoosama, seenaa, maali. Gara gosa kitaabaa kamiyyuu aadaa haa horannu, kitaaba hambaa beekumsaa illee haa dubbisnu. Kitaabni hambaa beekumsaa fedhii nuti dubbisaaf qabnu illee hin banne jedhee yaada. Kitaaba hambaa beekumsaa illee haa dubbisnu. Dargaggoodhaafis haa dubbisnu, kanuma dhaama. Zaad Podcast ammootu jabaadhaa, galatoomaa. Baay'ee akkuma kanaan dura dubbataa ture, kitaaba tokko qofa qopheessitee amma miidiyaa irratti argamuun carraadha. Carraa kana ammoo Zaad Podcast fa'aatu dhufu. Kanaan dura waan hedduu dalaydee carraa namaa wal baruu, namni si baruu irra hin argatu ture. Kun carraadha, alhamdulillah. Isinis warri Zaadis galatoomaa, ulfaadhaa. Kana caalaas gadi bu'aatii kallattii hedduudhaan akkuma amma warra kitaabaa miidiyaa irratti beekaman kan gootan kallattii hedduudhaan deema. Magaalaa Roobee bicha irratti illee hin xiyyeeffatinaa. Atis Abdiyoon jabaadhu, ulfaadhu. Akkuma reebsan gaafii kee ammoo akka namni korrojee hin dhufne, gaafii kee korrojee akka namni hin dhufne, gaafiiwwan garaagaraa baay'ee har'allee gaafii adda addaa baay'ee na gaafatteerta. Akkasuma gaafii adda addaa akkasitti jabaadhu, ulfaadhu, galatoomaa, warri Zaad Podcastis jabaadha jechuudha. Tole, barreessaa kitaaba hambaa beekumsaa yookiin barataa Fu'aad Sultaan. Santirsneedha. Santu natti. Yeroo kee qaalii irraa nuuf gumaachitee, nuuf laattee, waamicha keenya awwaattee, nu kabajjee, nu awwaattee, istuudiyoo keenyatti nuuf argamtee, bifa mudannoo dubbachuun muuxannoo fudhatuutiin, gama dhaloota barsiisuutiin, dhaalchisuutiin, gama dhalootaaf waa hedduu, bu'aa bahii hedduu akka fakkeenyaatti kaasuutiin waan nu duukaa yookiin nu faana turteef galatoomii, ulfaadhu, umrii nuuf dheeradhu, facaafattu hamadhu, kadhattu argadhu siin jechuu barbaada. Galatoomaa, isin ulfaadha. Tole egaa, daawwattoota Zaad Podcast, qophii mudannoon muuxannoodhaa tan barataa Fuwaar Sultaan yookiin barreessaa kitaaba hambaa seenaa wajjin taasifne, dhiifama, hambaa beekumsaa wajjin taasifne golabutti jira. Kanaaf immoo egaa kitaabni kun waa hedduudhaan faayameetiin jira. Gama seenaawwan addunyaa kanaa keessattuu hambaan beekumsaa hedduutu kitaaba kana keessa jira. Kanaaf immoo binni irraa fayyadamuun waan kenna. Hayyuun yoo dubbatu seenaa waggaa 100, seenaa waggoota dhibbaatamootaa baruudhaaf waggaa 100 yookiin dhibbaatamoota jiraachuun hin barbaachisu jedha. Kanaaf immoo kitaabni kun waa hedduu, seenaawwan waggoota hedduu darban of keessaa qaba waan ta'eef kitaaba hambaa beekumsaa kana bitatanii akka irraa fayyadamtan nutis asumaan dhaamsa isiniif dabarsinaa jechaadha. Itti immoo jalqaba irraa amma xumura sagantaa kanaatti an kan isin waliin ture Abdii Yoodha. Ogeessi kaameraa kiyyaa immoo Abduu Piroon ana duuka jira. Kanaaf immoo egaa isinis gama chaanaala YouTube keenyaatiin oomisha keessan, daldalas haa ta'u waan biraa beeksifadhaa, nu hordofaa, nu faana bu'aa, qeeqas haa taatu waan biraa immoo gama iddoo comment yookiin iddoo yaadaa saniin nuuf barreessaa, nuuf dhiyeessaa, nu jajjabeessaa waan jedhu dhaamsa qabna. Kana qofa miti. Chaanaala YouTube keenyaa Zaad Production subscribe, share fi like gochuudhaan nu faana bu'aa jecha kanarraa kanaan goolamneetiin hin jirra. Yoo Rabbi jedhe kan uf duraatiin hamma walitti deebinutti kan facaafanne haa marguu, jinagaa wal nu argu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ulfaadhu gaa. Galatoomaa. Ayyee.